Islaamummaa fi dubartiin waliin akkami? Sadarkaan ar'a irra jirru hoo Islaamummaa waliin akkami? Eessa geenne? Haganuma waliin laallee addaan kaana. Osoo sadarkaa dubartiititti hin deebine sadarkaa ilma namaatitti kaleessa Darajaa malaa'ikaa Rabbii keennaa yulhamuuna attasbiiha wattakbiira kamaa tulhamuuna annafas akkai jedhe Rasuulli Rabbi aleyhi salaatu wassalaam malaa'ikaa Rabbii irraa akka isin hafuura baafata qaabsifamtanitti hin dagannetti jarrillee subhaanallaahi walhamdulillaah walaa ilaaha illallaahu wallaahu akbar jechuu hin daganne nuun jedhe Rasuulli Rabbii. Gabroonni Rabbi samaawaata keessaa qabu, ka bootaan qullaan quba 4 kaayatan hin jirre, malaa'ikaa Rabbii isaatii sujuuda godhuuf, ka samaawaanni torban qaqaxxisaa jirtu, Axxati samaa'u huqqa lahaa an ta'ixxa jedha Rasuulli Rabbii, aleyhi salaatu wassalaam. Samaawaanni torban qaqaxxifte dhugaa qabdii qaqaxxifte, Leysa fiihaa mawdi'u arba'i asaabi' Bootaan quba afurii kaayatan hin jiru malaa'ikaa sujuuda godhuuf jedha nabiin keenna aleyhi salaatu wassalaam khalqii akkanaa Rabbiin keenna qaba. Laa ya'asuuna Allaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun waan Rabbi itti isaan ajaje xiqqollee bitaa mirga irraa hin laalan. Waan itti ajajaman akka itti ajajamanii fi wayta itti ajajaman keessatti raawwatan. Malaa'ikaadha gabroota kana maqaan isaanii. Nuurarraa uumaman. Malaa'ikaadha makhluuqa kana maqaan isaanii. Darajaan banii Aadam kaluu tana jiraachuu dhabuu irraa malaa'ikaa darajaan isaanii hagana gahutu kalee abbaa keessanii sujuuda godhe. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajma'uun. Gaafii keessatti Aadam isaan hinjifatee malaa'ikaan Aadamii sujuuda goote. Warri darajaa banii Aadamtu malaa'ikaa caala jedhu kana laale. Aadamii sujuuda goote. Karaan darajaan banii Aadam gadi bu'een Aadamima darajaan isaa hagana gahu ka malaa'ikaan sujuuda kabajaa isaa goote kanatu waan Rabbi irraa isa dhoowwe dhandhamee zambii fi ma'asiyaadhaan Rabbitti yakkinaan darajaan isaa gadi bu'e. Ma'anaan kanaa zambii fi ma'asiyaan darajaa namaa gadi buusa jechuudha. Aadamiin kalee malaa'ikaa Rabbiittu sujuuda godheef. Osoo dubartitti hin seenneen dura dhalummaan ilma Aadam tun sanyiin Aadam tun Aadamiin waliin darajaa kamirra jirti yoo jenne kaleessa darajaa malaa'ikaan sujuuda isaanii godhe irra jiran. Maaliin achirraa bu'an? Waan Rabbi irraa dhoowwe raawwachuudhaan gadi bu'e. Mandarri mandara isin hin maluu miti bu'aa jedheen Rabbiin keenna ihbixaa bu'aa gadi jedheen. Ma'anaan kanaa zambiin gadi nama buusa malee ol nama hin fuudhu. Guutumatti darajaan banii Aadam kaluu tanan jiru zambii fi ma'siyatu gadi fixee qancaree ar'a jinniin fincaan dhuyduu fi sagaraa nyaattu mana manaa ilma namaa tashwiisha hagana hin jedhamnetti hin jirti. Narji ilal mawduu' Islaamummaa waliin kaleessa dubartiin akkam jirti yoo jenne, dubartirraa awwalli nama Islaamummaa simatee Khadiijatu bintu Khuweylid dubartiidha bara. Ay jirra kalee dubartiin bakki nu jirru kunoo sadarkaa kana. Hayya bina ma'a Khadiija. Mee Khadiijatu bintu Khuweylidi waliin takkaa haa tarkaanfannu. Awwalu imra'atin aamanat bi Muhammadin sallallahu aleyhi wa sallam. Awwala dubartii Nabi Muhammad ergamaa Rabbii ta'uu dhugo'oomsiteeti. Gaafa isaan ko'oo qaban ko'oo baaftee, ceekuun isaanii gabaabaa ceekuu isaanii guuttee, isaan horii hin qabne horiin bira dhaabattee, Udumee isaan baafte haadha mana isaanii taate. Waraqatu ibnu Nawfal bira fidde gaafa Nabiin keenna aleyhi salaatu wassalaam gaara Hiraa'ii keessaa cinqamanii fiigaa galan zammiluunii zammiluunii wayta isaan jedhan Abshir yaa Muhammad maa yukhziika Allaahu abadaa akkana haasoyti dubartiin kalee kunoo. Yaa Muhammad hin rifatin hin xiqqaattu Rabbi sin xiqqeessu sifa xiqqaattuun hin qabdu jetteen Khadiijaan. Haasoyni ar'a jijjiirame kuni kaleessa warri Rabbitti dhiyeenna qabu dubartiin akkana qaaqe. Innaka latasilu rahima wa tuqri dayfa wa taxmilu lkalla. Rahima sufta, keessummaa keessummeessita, timaa namaa ol baattee deemtaan, wanni gaggaariin biyyan jirre siin biyyatti argamaa jirti. Rabbi sin xiqqeessu, bifa xiqqaattuun hin qabdu, abshir jetteet ilma abbeeraa isii Waraqaa ilma Nawfal nama jedhamu bira fidde. Nabii kenna alayhi salaatu wassalaam waa sossodaata, waan isa mudate sitti haa himatu, mee irraa caqasi jetteeniin. Aalima kitaaba Injiil jedhamuuti, aalima Banii Israa'iili. Waan isarra gahe itti himee jennaan, yaa bada ana jedhe, ati nabiyyi aakhira zamanaati, osoo umriin kiyya achiin na eegee wayta tuutti tantee gandaa si baaftu si bira jiraadhe, kottoonfadhee sii tumsa silaa jedhee Waraqaan. هذه هي خديجة بنت خويلد رضي الله تعالى عنها، ربي isii irraa jaalatu. Niitii nabii kennaa ta duraati, haadha maatii isaaniiti. Ibraahimiin malee, Ibraahimiin malee maatiin Nabi Muhammad hundinuu Khadiija irraa horame رضي الله تعالى عنها. Maatii ofii guutuu rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام Khadiija irraa argatan, Khadiija irraa argatan. Waggaa 25 nabiin kenna عليه الصلاة والسلام, waggaa 15n nabii kenna dura jirti رضي الله تعالى عنها. Gaafa isii fuudhu rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام walabaa, ilma waggaa 25ti, walabaa, walabaadha. Har'atti yoo ay deebine, qabatama ilmi tokko ka takkaa hintala namaan fuudhin akka garaa haadhaati baheen jiru, yoo niitii umrii isaa olii fuudhe, katamaan tun guutuun saniin shoondarti, akkoo fuudhe jetti. Afaan kan kee ka Rabbi sitti kennee tolchee bareechise kanaan Rabbi bira dhayxee Rabbi waliin haasahuu hedda. Karaa kanaan fuudhaa fi heeruma wal hayyisee, halaalli biyyaa ka'ee haraamni lafa tana qabate. نرجع للموضوع keessan deemnu itti deebina. Kabajamtoota tiyya, niitii waggaa 40 irraa shanee ofii argate nabiin kenna عليه الصلاة والسلام Ibraahim Maariyaa irraayyi, المارية القبطية التي أهداها له مقوقس ملك إسكندرية. Isii irraa dhale Ibraahimiin. Osoo harma hodhu gale inni. Maatiin nabii kennaa hundinuu rasuula Rabbii dura galan عليه الصلاة والسلام, Faaximaan malee. Isiin booda nabii kennaatii Rabbii wal geette. إخوة, kabajamtoota tiyyaa, islaamummaan dubartii bootaa itti godhe, karaamaa isii lallabe. Ergama nabii kennaa dura awaamummaa keessa niitiin takka yoo dhiirsi irraa du'e bacaraa irratti darban, shishi kosi, akka namni tokko achi isiin laalle irratti darban. Jaahiliyyaa keessa akkas turte. Waan san shaartee islaamummaan ji'a 4f bulii 10tti deebifte. Hin dhiqatti, hin wadda'atti, hin salaatti, iddaa ofii mana ofii keessatti eeggatti. Dil'uu uffattee deemuun achitti kutte irraa islaamummaan. Haga nabiin ergamin عليه الصلاة والسلام hintala durbaa yoo namaa dhalattu, qaanyaa fi salphina dheefaaf jecha jirtuu awwaaluu ture ummanni, jirtuu awwaaluu ture. Salphinnaan natti galti jedhaniit diinaa wallaalanii, Rabbii isii kenne maa kennee wallaalanii jirtuu awwaaluu turan. Maaqabiin sunillee ergama nabii kennaatiin irraa ka'e عليه الصلاة والسلام. ولا تقتلوا أولادكم من إملاق, hiyyummaa sodaaf jecha ilmoolee teessan hin fixinaa jedhee Rabbiin irraa dhoowwe. Akkasuma salphinnaan hintalti natti galti jettee nafsee ani uume hin ajjeesin jedhee Rabbiin keenna afaan nabiyyii keennaa gubbatti aleyhi salaatu wassalaam awwaalama hintala durbaa san dhaba godhee islaamummaan jiruufii tartiiba itti godhe. Namni durba tana argatee isiidhaan mokkorame Intala durbaa argatee isiidhaan mokkorame. Irratti sabbaree barsiisee, adaba barsiisee, barumsa barsiisee, diinaa barsiisee, shari'aa barsiisee, uffata godheefii, teessuma godheefii, laaftuudha ilma quxisuuttu bakka teettu kaafata waan nyaattu harkaa fudhata. Shu'uuna isa kun, isii kana kullii eegeef guyyaa qiyaamaa girdoo ibidda jahannam isaa taatu malee hin haftu jedha Rasuulli keenna. Aleyhi salaatu wassalaam. Kabajamtoota tiyya. Imra'atun bi alf Ulamaani muslimtootaa takkittii dubartii ta kuma madaaltu jedhanii maqaa itti baasan. Darajaa Khadiijaan irra jirtu, darajaa Aa'ishaan irra jirtu afdala dubartiiti beekaa. Darajaa Khadiijaan irra jirtu, darajaa Aa'ishaan irra jirtu, darajaa Faaximaan irra jirtu, darajaa Aasiyatu bintu Mazaahim irra jirtu, darajaa Mariyam irra jirtu intalti Imraan kaluutanaa miti. Matoota dubartiiti jedhe ulamaani keenna rahmatullaahi alayhim ajma'iin Khadiijatu bintu Khuwaylid mataa dubartiiti. Aa'ishaan mataa dubartiiti. Faaximaan mataa dubartiiti. Aasiyatu bintu Mazaahib niitiin Fir'awnaa mataa dubartiiti. Mariyam intalti Imraan haati Iisaa mataa dubartiiti. Tartiibni isaanii akkana jara kana shanan hoo eennutu caalatu khilaafa qaba. Nassii adda addaa jala deemanii Aa'ishatti akeekan. Islaamummaan bootaa itti goote khalqii kana guutuu. Way ummanni kana bichaadha yaa jamaa'a. Ridwaanullaahi alayhim ajma'iin Aa'isha radiyallahu ta'ala anhaa mucayyoo waggaa sagaliiti fuudhe nabiin keenna. Yookaa kudhaniiti fuudhe nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Namni ilmii ahkaama sharii'aa baratuu barbaade hintala diimtuu tanarraa haa baratu jedhee dhaame nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Aalima dubartii gadaa saniiti. Bahra laga yaa'u. Namni yoo dubbatu isiin dayuu dhabuu bicha laala. Suni fadlii Rabbiiti. Wanni Rabbi isii tahe haadha mu'mintootaa tayuun fadlii. Niitii nabii keennaa tayuun fadlii. Bahra laga yaa'u isii godhuun darajaa ol aanu. Sheeka Abdallaa binu Zubeer fa'a Sheeka Zubeer ibnu Awwaam fa'a ridwaanullaahi alayhim ajma'iin. Kalqii gugurdaa akkanaa ummata faaydaa qabu haawwonni keenna taran. Fahaa'ulaa'i aabaa'ii faji'nii bimithlihim idhaa jama'atnaa yaa jariirul majaami'u. Garaan kanniin dhalu jira amma? Dhufaa laata yaa Rabbi? Warra of hin argin Aa'ishaa radiyallahu ta'ala anhaa sooma guddatti. Itti haa lulluuqattu jedhanii duniyaa guddaa wahii namni kenneefi guyyaa kana guutuu masaakiinaa fi fuqaraa irra osoo qooddu galgala timira ittiin lulluuqattu dhabde. Sadarkaa gugurdaa irra jira ummanni kun. Sadarkaa ol aanaa Ridwaanullaahi alayhinna jaalalti Rabbii isaanirratti haa jiraatu. Aasiyatu bintu Mazaahim niitii Fir'awnaati. Azaabni guddaan isii irratti deemee haasoyni isiin haasoyte tokkollee hin jiru illaa an qaalat rabbi ibni lii indaka beeytan fil janna. Tattasil ilaa faaxiri samaawaati wal ard. Adaanni itti saalaataa lafarraa miti dubartii kalee Rabbitti ol bilbilatte. Waan ittiin na jiran hin agartaa Rabbii kiyyao of biratti mana naa ijaari jetteen jazaa waan asii nat dalagan kana. Wanajjinii min fir'awna wa amaleh. Salphataa biyya keessa keette kanaa fi Dalagaa isaa irraallee najaa na baasi. Wanajjini min alqawmi alzaalimiin, adab dhabdootii isa jala yaaturraallee najaa na baasi jetteen. Kalqii akkanaatu tare kalee. Saarraan niitiin Nabiyyallaahi Ibraahiim akkoon ummata Banii Israa'iil, niitii Nabiyyii Rabbii Awwaa, umma ka diinaa aaduu fi quuqamuu jajjabeessu tahe jedhee Rabbi Ibraahiim irraa dubbata. Adduma isaa ummata isaan jedhe Rabbi. Biyyaa dhaba goona jedhanii ibiddatti gatanii, beeysifni Rabbi irraa ibiddatti bahee hin tuqin jedheen, hin tuqin. Oo'a qaama fiidhu miidhuu fi qorra daangaa bahe illee hin tahin jedheen Rabbi. Qulnaa yaa naaru kuunii bardan wa salaamaa. Qabbana qaama hin miinee fi oo'a adaba hin qabne ka nageenni isa keessa jiru tahi jedhee Rabbi ibiddatti beeysisa godhe. Qalqala isa keessa kaayanii ibiddatti darban, afaan gubate haa inni keessaa bayuun isa hin dhibiniif. Osoo ibiddi suni homa takka hin tuqin keessa bahee deemee gale Ibraahim. Rabbi Rabbi akkasi gabroota ufiitii tahe. Niitii isaa ta duraa maqaan Saarraa. Adaba dhabaan gadaa maraa ima jira. Shamataadhaaf biyya inni jiru dhaqanii, warri qalbiin isaa dhukkuba qabu Saarraa arge. Saarraan bareeduma keessatti hiriyyaa hin qabdu. Gaafa kaanii deemsa aalama keessa deeman keessa Saarraa tana qabatee biyya jara isii argitee san dhaqee, hintalti gaafa kaan argine suni dhuftee laal ay jirtii jedhanii walitti himanii, mootii isaanii malika faajiratti himanii, namichi tokko ka niitii si malee nama tokkoon hin malle qabatee deemutu mangistaata kan kee kana keessa seene jedhaniin. Nabi Ibraahiim alayhi salaam waan kana beeysifamee, anaa fi ati mu'minni naa si malee hin jiru, qoratamuun kiyyaa keen hafu, siin na qorachuu deema mootiin biyya kanaa, dhiirsaa yoo inni siin jedhe obboleessa jedhiin jedheen Nabi Ibraahiim alayhi salaam. Saarraa Nabi Ibraahiimiin harkaa fuudhanii namichatti fidan. Isiin waanuma lafito beeytu dalayde. Suni maa inni wanni isiin lafito beeytu Rabbi gabbaruudha. Wudu'atti seente. Yaa Rabbii kiyya jetteen. Yaa dubartii teenna dhagaya. Yaa Rabbii, yoo tokkochummaa keetitti amanee jiraadhe, yoo nabiyyii kan kee Ibraahiimitti amanee jiraadhe, yoo jismii kiyya halaala kiyya malee xuriin hin tuqin, waan qabdeen qabi narraa namicha kana jetteen. Yoo isin du'aa'ii kana gootee irraa baatu lafa dhiita jedha. Yaa Rabbiyoo, isitu ajjeese naan jedhanii hin ajjeesin jettiin. Hin bayyanata. Of tooyachuu dadhabee itti deebi'a. Isiilleen du'aa'ima kana itti rarti. Allaahumma in kuntu aamantu bika, yoo tokkochummaa keetitti amanee jiraadhe, yoo nabiyyii kan kee Ibraahiimiin ergamaa kee tahuu dhuga'oomsee jiraadhe, yoo qaama kiyya xuriin hin tuqin halaala kiyya malee, waan qabde hin qabi narraa jette. Gayaan kiyya si malee hin jiru. Yoo isiin du'aa'ii kana deebitu lafa dhiita. Si'a sadi akkana tahe. Ummata isii fuudhee itti fide waamee, wanni isin natti fiddan tun namaa miti, jinniidha. Biyya nu balleessitii namichatti deebisaa nurraa jedheen. Warri jinnii gabbara. Biyya nu balleessiti deebisaa jedheen. Gabroowwan nu qabnu keessaa irra bareeda gabrootaa laalaati kennaafi, biyya teenna nagaya Rabbi irraa haa baasu, nurraa deemaani jedheen. Dhaqanii Haajaraan, hintala bareedumsi isii ajaba qabu, fuudhanii kennaniif badhaasa. Maali oduun jedheen Nabi Ibraahim yoo isiin galte. Hin agarree yaa Ibraahim jetteen. Inna Allaha subhaanahu wa ta'aalaa khabata al-aduwwa wa akhdama al-waliida. Zaalima biyyee funyaanitti tumeet faallaa gabrittii nuu kennee nu khaddameen agartuu jetteen. Rabbii isarraa nagaa na baasee jedhe. sii kenne haadha manaa godhadhu jetteen. Darajaa kanaan qoratamee fatanaa bahe khalqiin kalee. Tanallee asumatti dhiifnee irraa deebina layni nuun deemaa homa isii irra oolla. Ummu Suleymi radiyallahu ta'ala anhaa haadha Baraa binu Maalikii fi Anas binu Maaliki. Guyyaa gaafa tokko jannata seensifamee bitaa mirga kiyya yoo laalu fa'idha birrumeysaa imra'atu Abu Xalhata al-Ansaari jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rumeysaa'iin arge jedhe. Niitii Abu Xalhata al-Ansaariidha. Jihaa lamaan keessaa gara tokkotti Rumeysaa'iin arge jedhe. Haadha Baraa binu Maalikii fi Anas binu Maalikiiti. Warra darajaan isaanii hagana gaga'u. Yoo xiqqo Khadiijattiin isin deebi'e niitii nabii keennaa wanni isiin Rabbii taatee fi akki isiin itti nabii keenna khaddamte kaluu tanaa miti. Rabbi samaawaata irraa Jibriiliin waamee samaawaata torbanirraa deemi Muhammadin bira dhaqiiti Muhammad itti haa himu Khadiijaadhaan Rabbiin kan kee assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuhu siin jedhe jedhin jeen. Jibriil rasuula Rabbiititti dhufee Rabbitu na erge Rabbi salaama itti naa qara'i siin jedhe Khadiijatti salaama Rabbii qara'e jedheen anaallee itti qara'e jedheeniin Jibriil. Rasuulli keenna aleyhi salaatu wassalaam Rabbiin kan kee Khadiija assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuhu siin jedha Jibriiliin Rabbi irraa dubbii fidellee assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuhu siin jedha je'een. Maal jette Khadiija duuba? Inna Allaha huwa assalaamu wa alaa Jibriil assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuhu jette. Rabbi inni nuu nagayaa nageenni isarraayyi. Jibriil irratti illee nageenni haa jiraatu jettee deebii kennite Khadiijaan radiyallahu ta'ala anha. Rabbi Rabbii nagayaati. Assalaamu lmu'min nagaya baasaadha Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'ala. Ka nageenni isarraa qoodamu Rabbi jalla wa'alaa. Rabbii akkasii deebii salaamaa kenniteef Khadiijaan. Narji ilal mawduu. Guyyaa gaafa tokko Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam Anas binu Maalik itti dhufee haateettu si erge jedhaniin ee jedhe. Dhiyanaaf si ergite jedhaniin ee jedhe. Deemi jedhaniini hin lixe. Sahaabaa 83 irraa haga 84titti buqqisee mana haadha Suleymiititti qajeelche Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Haati Suleymi gadi ilaaltee sahaabaa kana argitee rifatte likkii malee. Anasii kiyya maal jette ati Rasuula Rabbiitiin jennaan annabiin dhiya nafsi ergani naan jedhani ee haatettu si erge ee deem naan jennaan ima lixe fuula keessa naa soyne jedheen. Dhiiskaa waan godhu Rabbii Rasuula Rabbiittu beeka jetteeni. Sahaabaa 83 84 balbala haadha Suleymii qubsiisanii qorii nabiin keenna bichaan adda itti waamaman gakkennaa jedheen Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Du'aa'ii itti godhanii sahaabaa kudhan kudhaniin gadi dhiisaa jedhan. Namni 83 84 Qorii haadha Suleymii tana nyaatee ququufee lixee nabillee nyaatanii khaadimnillee nyaatee akkasumatti qorii mijuu warraa ol deebisan kan tuqamin. Qoriin tun qorii haadha Suleymiiti. Seenaan nuun deema ikhwa. Takkitti matanatu nu oolcha osoo qaaqaa oolle. Gaafa Rasuulli Rabbii sahaabaa fudhatee ridwaanullaahi alayhim ajma'iin Madiina irraa fathii Makkaatiif ay gara gale beeysisa baase. Qotee bulaan amaana, kara deemaan amaana, ka horii tiiyfatu amaana. Nama sadihii osoo satrii Ka'baa jalatti illee itti dhuftanii morma irraa darbaa jedhe Rasuulli Rabbii hin dhiisina. Sadiin san keessa Ikrimaa ilma abbaa Jahliiti tokko. Makka hin tooyatamte, adhaanni itti bahe, xaaguunni 360 halaaka tahe, Rasuulli Rabbii qubatanii namni islaamahuu barbaade bakka isaan taa'anitti itti dhufe. Warra dhufe san keessa eenyu jira beeytu? Hindiin fa'atu jira. Ta gaafa Hamza waan isin itti dalayte isin marti beeytanii santu jira. Saalfattee Islaamummaaf deemti, Rasuula Rabbii ija keessa laaluu saalfattee huccuu ijarra buufattee Nabii keenna dubbifte. Tokkochummaa Rabbii aqarrarte. Wanni Nabi godhu takkallee hin jiru ajaja Rabbiitiin ala. Islaamummaa isii irraa qeebale Rasuulli Rabbii, Aleyhi salaatu wassalaam, niitii Hamzaan garaa baqaysite san. Itti aantee niitii Ikrimaa ilma abbaa Jahliittu dhufe. Ka halaaka godhaa Rasuulli Rabbii jedhe kana. Ba'aa tokkocha bicha natti hafe ka kufrii ofirraa lafa kaahe yaa Rasuulallaahi jetteen. Kami ba'aan sitti hafe jedhaniin. Ikrimaa maaqabii itti baaftan abbaa warra kiyyaa sani ilmaan abbeerotaati Nabiin beeke. Wanni inni kufrii keessatti dalage kaluu tanaa miti. Mu'aadhii fi Mu'awwidhiin keessaa nam tokko gaafa Badrii Abuu Jahliin iyyaafattee kam inni ka Nabiin azaa godhe sun jennaan isa sani jedhaniin. Wayta dhaqee mogoletti inni luka irraa gadi fuudhe Ikrimaan ilaala san jiraa dhahee gurbaa kana ka abbaa isaa dhahe harka kute. Harka kute. Erbee wahiittu itti hafe irra dhaabatee ofirraa muree harka hafeen gara jihaadaa lixe. Yoo akki itti jannata argatan akkana ka tahu taate waliin laalaa jirra, waliin argaa jirra, waliin dhagayaa jirra obboleeyyan tiyya. Miidhaan inni zamana kufriidhaa islaamummaa irratti geegesse waan guddaadha. Maaqabiin akkasii nabi irraa itti bahee maaqabii san irraa naa kaasaa jetteen niitiin Ikrimaadha. Ikrimaan amaana jedhe Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Yoo argadhe qabee fiduu jetteen ee fidi jedhaniin Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Karaa Jiddaa kanaan qaxxaamurte. Gabra ofii harkatti qabattee, gabri ree horima kaa nama malee horima namni moonaa qabu gabaa baasanii gurguratanii. Gabra ofii harkatti qabattee barbaada isaa lixxe. Wayta karaa tooyatanii fagaatan gabri isii kun dhiira isitti adda bahee jennaan booraye. Maal taate jetteen? Niitii Ikrimaati beeki. Bineensa, niitii salphaan sehinaa bineensa deemu. Afaa ammaa kanaa miti afaa. Afaa Rabbi nu afee waan miliyaara baasee namni argachuu hin dandeenne bilooki irratti qoodaa yaa'u kanaa miti. Miliyaara kafalanii miliyaara. Mil'uu ijaa takka hintala takka arguuf horitu baya. Bira ga'anii dhungachuun waan fagoo. Mil'uma takka isii arguuf horiitu kafalama. Isii argachuuf horii guddatu xaara. Isii argachuuf hayyuu dubbii hangafaa quxisuu haasawuu beeku abbaa isiititti ergatan. Ardaa isiititti ergatan. Hintala akkasii santu ar'a qariiba tanaawuliin tahe ka harki itti hiixate kulliin milkaawu. Narji ilal mawduu. Maaltu si dhibe jennaan omaan taane jedheen. Dhiirummatu itti ka'ee beeytee sabbartee fi ima deemtee bakka wahiitiin geettee chikaala geettee biraa lixxe morma isaa lafatti gadi hiite. Niitii Ikrimaati bar bineensa sheek. Afaa kanaa miti. Lip waytuma san achi gadi hambifte. Illixxe adda ofii. Ikrimaa hin dhaqqabde bahara gubbaa jira ka ummataan na ceesisaa dhabana godhaasii jedhu. Duubumaan dhuftee qabde. Gamattillee gamanattillee baati tante hin jirtu koot deebi jetteeni. Haga tokkochummaa Rabbii aqarrartee Muhammaditti amantutti. Nan dhiisu akkam ta'e sin tuqu jetteen. Sin tuquu tana sila ergaan ergisaan naa fidde moo ofii naa dhageette ofii sii dhagahee koottu jetteen. Qabdee ofirraan garagalte. Deebiteen. Osomaa deeman bakka gabricha itti hiite kana fidde. Kuni hoo maal inni jedheen da'ootti beekaa maa as taa'a jedharree ka isaaniitiimi? Ka isaaniiti. Maal maal ta'e asitti jennaaniini itti booharra jennee karatti hin baane waa goggodhatee jennaan asitti hidhee biraa lip na bineensaa bara. Dhiira dhiirummaan guutuuti. Dhiira dhiirummaan guutuuti. Dhiirriin sukaaya niitiitti hin amanne bar afaan niitii keessatti sukaaya hin amanne. Akka har'a namni fawdaa tahe kanaa miti. Sifri. Akka namni dhiirrillee karabatimaa fi suufa bichaa tahee dubartiin qamisimaa fi hinnaa fi qalama bichatti deebite kanaa miti. Alaluma qamadii nyaatee olii gad yaa'u taane kanaa miti. Yoo kana jedhu intalti Rabbitti amante natti hin laallatin. Salphinna waliin keessa Rabbi nu kaahe qaaqaa jira. Ani wanni kana alaan dhaluuf gahee kiyya lallabuu miti. Of laallee maal taanaa dachaanee haa mari'annuufi. Osomaa waliin deeman boqatan abbaa warraa waliin. Ikrimaa fi haati mana isaanii boqatan dadhabanii gaaddisa jala goran. Haadha manaatii miree itti achi deeme itti hajamee achuma taa'i jetteen of kabaje. Yaa imra'a. Wamaa adraaka man hiya imra'atu Abu Jahl. Bakka Rabbi malee namni hin jirre, amna dheeraa hagana gahu, imala guddaa hagana gahu, zamana dheeraa addaan turanii dhiirsi itti hajamee jennaan of kabaji jetteen. Akka jetteen taa'i. Har'a wanni niitiin addana dhoogge kun waan qaldiitii miti jedhe Ikrimaan. Kaafiraa mire? An hintala Rabbitti amante? Ati mushrika haga ammaa shahaadaa hin qabanne, haga tokkochummaa Rabbii aqarrartutti dhiirsaa niitummaan tiyyaa tante hin jirtu adabaan taa'i jettee fuutee nabii keennatti fidde abboo. Nabii keennatti fidde alayhi salaatu wassalaam. Tokkochummaa Rabbii aqarraree dhiirsaa niitummaan isaanii walitti deebite. Dachaa waan kufrii keessatti dalagee islaamummaa dalagu malee Rabbi nan ajjeesin jedhe Ikrimaan. Radiyallahu ta'ala anhu. Dachaa waan kufrii keessatti dalagee islaamummaadhaa dalagee Rabbiin wal gahe. Haasoyni akkanaa nuun dheerata ikhwaa. Ummu Suleymi Abu Xalhat al-Ansaaritu fuudhe. Abu Xalhaa jechuun leenca wayta sanitti hiriyyaan itti hin argamini. Ummu Suleymi jechuun dubartii dhiirti jala haxxifattuu miti. Namuu sodaatee irraa goree si fuudhuu kajeele jedheen Abu Xalhaan. Qaalat radiyallahu ta'ala anhaa yaa Abu Xalha amma mithluka laa yuraddu. Namni akka keetii nikaahaf namatti hin hajamee hin hoongayu garuu jette. Waa ta'aliiqa heddii bar. Marhaba nii keenna kanaa miti. Ka bootama qaxaranii dukkana muka silkii jala walit dhufan kanaa miti. Walaakin jetteen. Maadha turiid? Maadha turiid yaa akhi? Turiidu ta'liiq. Ta'liiqa heddi. Namni akka keetii nikaaha nama gaafateen hongayu garuu walaakinii bar garuu Muka bishaan Rabbi roobeen biqile gabbarta? Ani intala Rabbitti amante ati kaafira, dhiirsaa niitummaan jidduu kiyyaa kan kee hin jirtu jette. Muka bishaan Rabbi roobeen biqile osoo kana yaadu takka wanni akkanaa khaatira isaa irra hin baane akka muka gabbaru of arge. Akka wanni inni dhungatu, wanni inni mataan tuqatu, komaan tuqatu kuni kulli muka ta'e of arge. Amma hintalti tuni, sahaabiyyaan tuni, fedha dura dursite moo islaamummaa dursite? Islaamummaa dursite, qaddamatil islaama. Niitiin Ikrimaa fedha dursite moo islaamummaa dursite? Islaamummaa dursite. Tuni heeruma ofii dhiiftee da'watti seente. Gara islaamummaatitti isa waamte. Haguma bule bulee bar wanni ati jette sun naa galee dhugamaan muka gabbara an jedheeni. Hin dhaame bar. Akkuma keenna yookaan booqolee dirree anaajinaa dhaqee garaa dhagatti maxxansee ilmaan na galchi jedhuun akka dhagaan kun ilma hin kennine osoo beeku jinniin qalbii isaa liqimsitee waan san isa jaalachiifte. Wahaakadha harakaataa fi sakanaanni sahaabiyyaata rasuula rabbii da'waa ture kalee. Yoo bifa kanaan dubbanne laga lafa yaa'u aalamni ikhwa. Eessa jirra ar'a? Gaafa shari'aan baratin Oromoon yoo niitiin duute osoo niitii san hin awwaalle karra narraa badi jedhaa warra hintala duute tanaati. Wanbeetoo gaafata. Akka gurbaan kunillee najisatti hin laaqamne eega. Akka ujoolleen tunillee hin baraaxoyne eega. Akka ceekuun isaa rifatee lafa jala hin tarrellee hamilee walii eega ummanni. Ta Rabbi sirraa fuudhee naa kenne kunoo anaa atillee dhabne karra tiyya ta cufamte maal goote isii biyyee narraa keetta waliin jedha khalqiin. Yoo obboleettiin jiraatte obboleettii, yoo obboleettiin hin jiraatin hintala abbeeraa. Akkasiti tartiibaan wal keessa soqanii ar'a gurbaa kanatti niitii godhan. Goroddomaa tahee 40 sadaqaa baasee haraamaaf ganda keessa hin taru. Hintala irraa duute tana akkamitti fuudhe? Osoo durbi ollaa isaanii ciiftu bulii 15 22 alatti gala abbaan gurbaa hintala soqaa bara. Intala soqa. Intala faanti awwaara hin qabne soqa. Intala fiixaan taadhii ta hortu soqa. Intala kaayoo jabeessutu soqa. Ta fiixaan isii dalla warraan dhiiran dubbifne. Ta dhiirti karra isii irra yoo baate gizee takka malee lama dubbachuu hin dandeenye. Intala sagalee dhiiraa karra irra hin baafne, ta yoo abbaan warraa moonaa bahe dhiira oddoon seensifne karra hin banne. Tana soqaana olii gadi deema fiixaa qulqulluu. Wayaa hintala waa dhalaa jirtu. Yoo bakka maraa sima ka barbaadan taate, hintalti tee bor maal taati? Maa arrabsiifta? Haatee dhiira waraantilee hidhatte maraa karra banti yoo jedhaniin, aleeysat hiya tatahaxxam wa tatahaddam? Hintalli tantee tuni akka fooqii caccapheetitti bututtee walirratti gad hin duutuu? Haatee nama dhiira tahee maraa karra banti yoo jedhan gurbaan kan kee aleeysa yatahaxxam, bututee walirratti gadi du'u, hiriyyaa keessa deemuun dadhabuu? Maal ati bor ilma dhaluun hedduu? Intala heerumsiisuun hedduu? Ilmatti fuudhuun hedduu? Soddaan maqaa intala teetiitiin sitti dhufuun hedduu? Seenamaa of ajjeefta, seenamaa of galaafatta. Rabbi isinitti haa mul'isu. Narji ila al-mawduu. Yoo gurbaan du'e, niitii irraa yoo dhiirsi du'e, nama karra irraa naa baru jedhee warri hintalaa gaafata. Eennutu karra irraa naa bana jedhee, akka goroddomaan marti karra sanirra hin deemneef, obboleessa dhiirsa irraa du'ee har'a maqaa dhayan. Namni tokko karra sanirra hin bahu. Namni karra banu isa. Haga isiin iddaa fixattee nikaha seentutti karra isatu bana. Gadaa Rabbi nuu kenne tana keessatti ilma abbaa qabutti dubartiin kadhataa jirti. Niitii biraa fuudhee isii gatee, biyya jijjiirattee yataamaadha jechaa jirti. Hedduu isii yataamaa miti, abbaa warraatiin wal loltee akkanatti iccitiin bahe. Hedduu dubartii dhiirsi irraa du'ee ilmoolee waliin gatamtee, abbeeraan achi hin mil'atu, ilmi abbeeraa achi hin mil'atu, akaakayyuun achi hin mil'atu, ardaa fi abbaa fi hasabaaf nasabni ijoollee tanaallee haadha tahee dhabdee fi qabaattee isiin xaaraa jirti. Maal akka aanaa fi ahliin ijoollee tanaa Rabbitti himu qiyaamaa ka itti dhufnee waliin agarru taya. Qaala subhaana: وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Nama waa isaa dhalan nyaachisuu fi uffisuun, xaaxaa fi guddisa ilma kanaatiin dhaabachuun isaanirra jira jedhe Rabbi subhaana. Yoo hoosisaa harmaa isinii hoosifte dubartiin, ujraa kafalaafi jedhe Rabbiin. فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن. وهكذا intala xalaaqamtee gatamtee ujoollee waliin gaarbeeja bakka balfa itti gatan taatuu miti. Yaa akhi, Rabbiin sodaadhaa, Rabbiin sodaadhaa. Dubartii dhaame Rasuulli Rabbi aakira umrii ofii salaataa fi dubartii dhaame. Booji'amoo harka keessan jiranii du'afaa'a, homaa mallakuu hin danda'anii, quwwaan isaan ittiin socho'an tokkolleen jiru, amaanaa Rabbiiti jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma osoo akkasitti deemnu, ardha ilmi tokko hintala fuudha yoo jedhu barbaada deemee dhabe in dhabe. Iccitiin hintala gaarii jedhanii ilaalanii ala kana jira karaa silkiitiin. Gurbaan intala namaa fuudhuu yoo deemu qeerroo waliin mari'ata. Daataan hintala namaa karaa mobaayilaatii fi feesbuukaatiin gadi bahee dargaggeessa harka jira waan ta'eef jecha, karaa kanaan fuudhaa heerumni dhaabatee, harki irra caalu dubartii tahee lafatti argame, dhiirri gabaabbate. Kunis alaamaa qiyaamaati. Asumaan ilmiin hin gabaabbata, ulamaan hin gabaabbata, jahliin hin baay'ata, jaahilli hin baay'ata, dhiirri qubaan lakkaawama, dubartitu baay'ata. حتى يكون للقيم الواحد 40 نسوة. Dhiira tokkocha dubartiin 40 sitti irkannee bulla faga naannessitu takka jedha nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Har'a karaa mana kiraatiin gadi yaa'ee gabaa dalagatee kabajaan namaa tuqamee gabaatanyaa karaa yaa'u kanarraa zagabaan nu gahu, wanni deemu, wanni gurri nu dhagahu waan takkaa lamaa miti. Waan takkaa lamaa miti. Nama silaa nama kabajaati, nama hormataati jedhan kulli yoo dingata afaan keessa wal cabaqan, wanni ardha hintalti kabajaa qabdu ittiin arrabsamaa jirtu, salphinni isiin anabicha quba qaba seetu ka ambillee itti quba qabdu waan takkaa lamaa miti. Waan takkaa lamaa miti. Kanaaf ummata keenna, aquulu lakum ittaqullah, Rabbiin sodaadha. Wattaquu yawman turja'uuna fiihi ila Allah thumma tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun. Ayyuha al-ahibba, ittaqullah wattaquu yawman turja'uuna fiihi ila Allah. Guyyaa owraa qullaa Rabbitti deeffamtan sodaadha. Ka nafseen kulliin dalagaa ofii Rabbi irraa argattu sodaadha. Fuudhaa fi heerumni halaalaa nikaha Muhammadiin dhaabatee jira, Rabbiin sodaadha. Waan har'a shaashaa kana dura teennee haasahuu hin dandeenye. Waan intalti ilma namaa gadi baatee qaaqaa jirtu haawwanni keennallee ijaan argaa jiran. Abboonni keennallee ijaan argaa jiran, obboleessi ijaan argaa jira. Hidaayaa Rabbi isaanii haa kennu. Rabbi irraan ijibbaatan. Warra badii keessa fagaatee ayraree warra jannataa Rabbi godhe. Isaaniillee araaramuun Rabbii kiyyaa aanjaadha waan taheef jecha, hintalti teenna kabajamtuun maaraga kan kee tiiyfadhu. Bor bultii namaa bulchuu hedda. Bor diinaa hoogganuu hedda. Bor aalima sirraa dhalachuu heda. Boru hayyuu sirraa dhalachuu heda waan taheef jecha, hintala bakka jiruun namni quba kaahuu miti. Hintala bakka jiruun harki xurii qabuu fi wasakni marti itti hiixatuu miti. Hintala nyaattee dhuydee akka malee taatuu miti. Hintala umrii ofii jalqaba tiiysitee galgala irratti Rabbi tiiyse Rabbi si haa taasisu. Of rari. Of hayyisi. Dubbachuu Rabbi si qadaade malee ijaan ima agartaa waan deemaa jiru, akka itti ilmoon namaa lafatti hafte. Akka itti ilmoon namaa qilleensarratti ilmoon namaa ittiin taphattu qiimaa fixatte. Akka itti hintalti kalee tartiiba ilma namaa qabdu marti tartiiba fixattee akka waan torba bara bulteetitti tuun dhaltee, tuun maaraga ofii gadhiiftee namichi gatee yaaddoytee, tuun waan isii tuqe hin beeynu, dubara 500, 500,000 birrii biyya teennaa dhiirarratti ergitee bakka inni bu'ee dhabe jettu mara ciisa. Wal fuunaan wal amananiit birrii irratti ergiti. Birriin harka isa seenee jennaan wagid eessatti si beeka jedheen. Eennutti himatti, eennuu kiyya jettee irratti ergatte qara. Dhamaasaa fi salphinni akkanaa ilmoo teennarra waan gayaa jiruuf jecha, karaa kanaan dargaggeessi fuudharraa waan baqateef jecha, hintala faayidaa qabdu, ta maqaa qabdu, ta maqaama qabdu biyyatti Rabbi deebisee dargaggeessa kallattii fuudhaatitti Rabbi haa deebisu. Hafuura keenna Rabbi nu haa urgeessu, gatii Rabbi nutti haa godhu, sharafni keenna ol haa deemu, maqaa fi maqaamaan Rabbi nu haa gayu, tooyuun keenna Rabbi harka haa tayu, ija ofiita rahmataatiin Rabbi nu haa laalu, sabrii Rabbi nuu haa kennu, iffaa Rabbi nuu haa kennu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala aalihi wa sahbihi. Wassalaamu alaykum wa rahmatullah.